Aamen. Kennuu malee hin Aamen kadhatin. inshaallah. Saddaqachuu malee. Aamen. Aboo rabbi ol si haa Haadha fuudhu. haadha abbaa manaa kootii baay'ee akkaman jaalladhu. Amrii na duraa taate du'aa isiidha naa godhi. Aboo haati abbaa manaa kan keetii rabbiin jannataan haa qanansiisuun. Abbaa manaa kee Aamen. wajjiniin galgala ga'i. Aamen. Jaalalli, Aamen. tokkummaan, obbolummaan mana eenyuti jennaan Aamen mana jara inshaallah. abbaa manaa keef mana kan kee haa jedhamu. Aamen. Walitti urgaa, waliin dulloomaa. Aamen yaa rabbil Okay. aalamiin inshaallah. Galatoomi hayyuu Ishi koo tawbaa yeroo galchite darrasanii nu Ishi ergi nagannaa bu'i. ishi Arsii inshaallah. salaam alaikum. Arsii koo. Arsii koo. Assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum assalaam wabarakatuh. warahmatullah. Itti fufi arsii koo. Awwalan abdii rabbiin waa fayyisu. Amiin galatoomi. Itti fufi. Anillee inshaallah isaan hin maltu garuu akka garaa nu gubeef silaa Abshir. wallaahi waan guddaa ka isaa goonu 10,000 galcha inshaallah Kuma rabbi kan kudhan waa fayyisu. arsii koo darrasanyii naa ergi. Ulfaadhu galatoomii Ayyee baay'ee fedhu naa jaalladha si deebisa. kabajnaa. Si deebiseera maastir Shabduun kan jiru darrasanyicha natti ergi. Egaa kumni kurnan kun miiliyoonaan siif haa jijjiiramu obboleettii koo nagaan naa turi gadi si buusa okay? Okay. Anu salaam alaikum. Waalaikum Anu koo salaam. itti Waalaikum fufi meebi salaam warahmatullahi. itti fufi. Anillee akka birrii asii kan 200 nan gasha. Birrii 200 obboleettii kan koo ulfaadhu galatoomii rabbii dachaan bakka siif haa buusu yoom galchitee darrasanyii nu ergita. Borituun qaalitti kan kootti kennee yeroo isin naa fiddu gara shimmisii kan erga. Naatu ulfaadhu galatoomii hojjete qarshii 10,000 rabbii dachaan bakka siif haa buusu anu koo chaaw gadin si buusaa nagaan ture. Ishi. Hayyee itti fufnaa Ajaraa salaam alaikum. Ajaraa እሺ Asukoo salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Yeroo fayyadamuun nama naabadhu nama ijoolleen nu dhufaa nagaama ijoollee argaan jira waan ta'eef nama danuu keessummeessuun barbaada dafee dafeen bubuusaa jira carraa tokko fayyadamaa dhagahamaa jira. hojjedhaa jechuudha. Itti fufee jira. Neetworkiin dhageessaa hin jiru. Hin dhaga'amaa yoo ati dhaga'amaa hin jiraanne Sagaleen hin jiru. muyitiin si godha yeroo balleessuun barbaadu asuu kootti fufi. Asuu. Assalamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. assalaam warahmatullahi. Sagaleen hin jiru baay'ee dhaga'u. Ay, qarshii 5,000 nan galcha inshallah. 5,000 Itoophiyaa. Asuu koo Rabbiin asuu nuuf koo haa fayyisu abdiidha. amiin amiin. Ulfaadhu galatoomii kuno narratti erge okee darrasinyi yeroo galchite gadinsi buusaa nagaan naa turi. Okay. Ay. Thank you. እናመሰግናለን። Okay itti fufnaa qaalii koo salaam alaikum. Lakkoofsa 77 barreessaa dafaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti naaf fufi obboleettii koo waanuma gochuu dandeessu qofa yeroo keenya fayyadama nama baay'ee keessummeessuun barbaadaa dafi. Ishi anilleen boru ganama qarshii 30,000 nan galcha. Aboo rabbiin miiliyoonaan siif haa jijjiiru. Rahmaan waa yaadde siif haa kennu. Firri kee haaliin kennu dhukkubsatin balaan akkanaa siin qaqqabin. Abbaa kiyyaaf du'aa naa godhi. Abbaan kee hin Abbaa jiru. kiyyaa abriin taate abbaa kiyyaaf du'aa naa godha. Aboo abbaan kan kee Eewa. jannatal firdausi yoo sila cinqii keessa jiraate yeroo kana rabbiin irraa qabbaneessu. Rahmaan qabrii isaa caffee jannata haa godhu. Jannatal 5 79 79 53 45 53 45 daarektiidha. Eeyyee. Amma nu dabarsuu dandeessa moo akkam? Dhufeera. Humni isaa iddoo 7 dhufeera. Eeyyee. Akkaawuntii fudhatteetta? Baban jedhinaa dhugaadha mucaan. Dhiira koo jiraadhu waan ofii jaallatu siif haa kennu. Ati amantiin kee musliima moo kiristaana? Kiristaan. Ilaalaa. Ilaalaa dubbii namoomaa waan hin jedheef hin qabaa waan hin gaafadheef hin qabaa. Ilaalaa dubbii namoomaati. Dubbiin abdii dubbii namoomaati. Thank you galatoo obboleessa koo akkaawuntii fudhatteetta galchii naa ergi waatsaappii kana irratti ishii duwwaa 7 irratti. Thank you. Sombi keessa keessa haa ba'u yoon jedhee guyyaa hadhaatu halkan Ramadaan 27ti taqabbalamuu danda'afan malee. Ulfaatu naafi. Yallaa gaa. Waan akkanaa. Eenyuun kiristaanii islaaman gargaaru islaamni kiristaanan gargaaru eenyuun jedhe. Dhimmi abdii koo dhimma amantaa irratti gargaaramaa hin jiru. Gatiin islaamaa ta'e Namummaa gargaaramaa hin jiru. bakka. Namoomaam. Namummaa. Eshi badu Itti badu. fufi gaa. Dubbadhu badu Mallee. jabaadhu du'aa itti deemuu finu. Mallee. Mubee. Oo. Nageenyi badhaadhaa. Nageenyi dhadhaadhaan iyyuu. Konnekshinii jeequu jira Mubaarak Abdii. Ayyee. Galchaniin yaani tokkii koo. Konnekshinii jeeqaa jira. Dhimmi Abdii illee dhimma namoomaadha. Ayyee. Ayyaan illee wanna keessa kiyya dhufeen gargaaruu fedheeni beektaa. Nagaa isaa duratti deebi'ee illee saba Oromoo faana amantii fedhe iyyuu hordofu. Namni amantaa waa biraa gati hordofeef amantii kiyya waan hordofeef amantii kan biroo waan hordofeef ni beektee kan rakkina irra ga'e si galee. Ameen mee ilaalem. Anillee amantaan kiyya pirootestaantii kanaafidha beektaa kan inni akka ittiin dubbachuu fedheef ijoollonni na faana asirraa hordofaa jiran baay'ee waan jiranidhaa fi akkamiin seenee haasa'uu danda'e waan jiraniif sii kaasa. Iddoo kanaaf iyyuu akkaawuntiis kanuma addisuudhaan jiru sanarratti galamoo kan abdiitu qofaatti jira. Abdii Raggaasaas jedhu. Lakki isuma addisuu irra jiru kan abdiiti. Kanuma isaati. Okay. Xiqqoo ishee gadi bu'ee jira beektaa peekchaniin isaa. Qoy. Hin mul'atu al tokko isinii guddisa. Qoy qoy. Dura bakka Al tokko isinii Mubaarakiin ture sana ture amma gaafa bakka Mubaarakiin As Kunoo kaatti. kunoo laamma gaafadhu. Kunoo. ayyee amma guddaa amma guddaadha. Kaafadhu meeqa nu gargaarta mootii koo? Amma guddateera. Meeqa Ijoolleen nu imaaraa gargaarta? keessa jirtanu jawaaruuni mucaan dheengaddaa dhukkufataa jiru sun boqotee jira boodhannee qabarra jedhee jawaaru eessatti akka ta'e naadha wali daaretti amma duwwaa torbaa irratti. Jawaaru lakkoofsa koo waatsaappii irratti gadhiisa naadha wali daaretti ijoolleen tani maasumatti rakkoon qabu. Jabaadhaa isheen godhaa galatoomi obboleessa keenya akkasi dhimmi abdii dhimma namoomaaf nama gatii ta'e gubate. Tu sibiila ta'e hin gubatu. Islaama kiristaana gatii ta'e miti. Galatoomi ulfaadhu. Assalaamu alaikum. Yaada bareedaa buddee. Dafigaa. Torba torba bareeffadhu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Waalaikum assalaam. Mubee akkam jirtan? Nagaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Sirra galata rabbi. Ayyee. Abdii qarqaarsa irra jirtan na fakkaate. Eeyyeen. Tasuma argee isinitti ol gore. Ayyaan illee qarshii 4000 hin galcha. Allahu Ayyee. akbar. Galatoomii ulfaadhuu rabbi Ayyee. siif haa kennu. Abdii qabattee Raamu al tokko na dhaabishii. Akkaawuntii Raamu. eeginoo asirratti argaa jira. Jawaaru naa bilbili kanaan daaretti yamu. Ishi ishi. Seenaa dubbadhu. Nama hin galchinaa al tokko. Ishee abdii. Seenaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhiifama al tokko nama hin galchinaa. Dhiifama. Wallahi alhamdulillah hundinuu tola rabbii namatti wal galate galfasutu caala. Akkaawwantii isaan qabashee mana sumayyaatitti gargaarsa gooneefi turre. Gaafa sanillee qarshii 30,000 galchee fi amma qarshii 15,000 galchaa fi wallaahi abdiidhaaf gahan ta'uu haadha kootu mana yaalaa dhukkubsatu jira isaan yaalchisaa jira. Waan abdii yoon kaasallee hedduu takka himimmaa na dhufa. Rabbiin isaa fayyisu namni hundinuu Haadha koo na jalaa dhukkuba jettee rabbiin fayyaa haadha keetii rabbi si haadha geessisu. Abdii ati bira dhaabattee rabba fayyisu. Haadha kee dhukkubattee mana hakimii keessa jirtu rabbi fayyisee si haa gammachiisu. Yaa rabbi si kadhanne. Yaa rabbi si kadhanne. Warri haati keessa dhukkubattee mana hakimii keessa jirtu abbaan keessa dhukkubatee jiru obboleessi aaliin keessa dhukkubatee jiru kan immoo akkuma kootii ganda hakiraa jiru warra dhukkubatan rabbi guutummaatti nuuf haa fayyisu warra du'ee jiru immoo rabbiin rahmataa godhuufi. Hayyee galatoomi. Jazakallahu khairan. Okay, amma Kan biraa. amma kana ishi abarraash dubbadhuuti sana booda dhaabaa nama hin galchinaati al tokko abarraash dubbadhu. Ani akkuma fayyuu kadhachuuf hin malee waan gargaaru hin qabu. Waan Ayyee isaa rabbi siif. fayyisu. Ameen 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 galatoomi. Ameen. Ulfaadhu. Eebbifamaa. Okay, dhaggeeffadhaa. Ameen. Amma Hin galchina baay'ee keessan. Sinii galee amma qarshii 50,000 barbaada har'a ammatti. Miti bro. Copy link. Copy link is godhaa. 50 ሺህ እየፈለግን ነው. Mee nama qarshii 50,000 nuu kennu lakkoofsa 8 barreessaa. Chungi sirreeffatte moo? Ee? Mee nama 50,000 lasgabbaanne. Mee nama 50,000 nuu kennu lakkoofsa 8 barreeffadhaa. Lakkoofsa 8. Kaalid Abdoo meerree hajamaa maal taatan meerree? Lakkoofsa 8 lakkoofsa 8 nama barreeffate 50 ሺህ 50,000 siifoo aggaaroo. Khalid Dodoo galchi meedha Khalid Dodoo. Yaa Rabbi si kadhanne. Si kadhanne Rabbi arjooma keetiin rakkoo biyya lamaa nu agarsiisin gaarradha. Jabaadhaa guyyaan guyyaa du'aayiiti. Asmaa Xaahir jedhu. Naan galchitanuu? Neetwoorkiin na qabaara baran. Mee ani nan gaggalcha baqqash nama Hayaat Hayaat kutti. Galchi galchi. Kan biraadha. Warra qarshii 50,000 inshallah Hayaat sabboontu kottu seeni muna hin baay'isi godheera qabadha kullee. Hayaat sabboontu kottu seeni. Ish namni biraa ish gasti qofa tanqatee 8 8 barreeffadha inshallah. Du'aayii bareedaa isaatti isinii goona guyyaan guyyaa itti milkaa'anidha. Guyyaan guyyaa keessa milkaa'anidha. Wallaahi guyyaa itti hongaanii miti waan ta'eedhaaf. Aamee Yeroo takka kamiinuu deemnee ta'e kaane Rabbiin Salaamu alaikum. Namni Alaikum waan humna salaam isaa warahmatullahi gargaaru wabarakatuh. goona kuma 20 fa'aa. Amma itti fufii yaada fudhu. Obboleessa keenya Abdii Raggaasaatiin hangafee Rabbi haa fayyisu. Anilleen 500 Dubaayii niin kanna jechuudha. Maasha Allah tabaarakallah. 500 jechuun qarshii 25,000. Maasha Allah. 500 ka Akkaawuntii Dubaayii. qabdee? Ee fudhadheen jira akkaawuntiis Rabbi haa fayyisuu fayyaa isaa ta duraanii Rabbi haa deebisuu fi ammallee Rabbi du'aa nu godhaa Rabbi sanirrallee taanaan nu kannaan san jaran ammallee beektaa itti gargaarraa gargaaraa deemnaa inshaallahu Rabbi nu haa gargaaru tanarra laa'ellee inshaallahu ammallee taanaan tana hanninee ta birootillee itti daballaa inshaallahu du'aa nu godhaan isinin jaa galatooma. Insha Allah. Halas beektaa mana mana xalabaatiin jira boruu taatu iftaan taatu isiniif hin dabarsa amma immoo beektaa intalti na bira hin jirtu akka isin isinin jammaan arkee beekta. Hayyee insha Allah galatoomi ulfaadhu. Inshaallah waan jettu galatooma. Ishi. Akkaawuntiin as jira maal Ishi. Okay. Itti fufi aamee itti fufi gaa. Inshallah du'aayii achumaa walitti fufne kadhanna Khadija itti fufi. Khadija walitti fufne du'aayii kadhanna waan ta'eef. Hin kadhanna walitti Assalaamu fufna. alaikum Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii baga jiraattanii Rabbiin Aloo. inshallah obboleessa keenya Oo. nu fayyise yaa isaa bakkatti nu deebisu inshallah Ishi namicha borgachitaa? Madaamii koo tokko inshallah boruu miti inshallah laalee galcha biyya kana lamaan keessatti. Ayyee ulfaadhu galatoomii akkaawuntii footoo gaafattee? Ee kaafadhee. Eshi al tokko hundi keessan Inshallah Rabbi screenshot nu haa godhattaniittu al tokko hundi keessan screenshot godhattaniittu al tokko hundi keessan screenshot godhattaniittu. Eshi itti fufna akkaawuntiin akkasitti. Bismillah bismillah bismillah. Footoo gaafadhaa hundi keessanuu. Eshi itti fufi obboleettii koo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Jirtu jamaa. Eshi let's go itti fufi mangistii. Galatoomii abdii galatoomii amma bicuu buqqatu abdiini nummoo mubee wajjiniini itti qaqqawwatnaadha sheekii. Sheekii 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 cimaa fakkaataniiru. Silas sheekiidha. Ammas sheekiidha. Amma immoo tasa babbareedaniiru. Mubee jirtaa sagaleen ni dhaga'ama? Mubaarik Musammaa sagaleen jiraa? Ee hin jira hin jira. Eshi eshi. Ayyatti fufnaa. Fuula kan koo hundumti keessan harka keessan hin dhaabinaa fuula kan koo jechuudha. Kan mubee yoo dhooftan hin lakkaa'u kan koo rurrukutaatu matti fufnaa. Dana eshi dambaanoo eshi itti fufi obboleessa koo. Toofik Dedoo tokko kan habtaamin biyya kanaa Toofik Dedoo kan habtaamin nu Dubaay qabnu Toofik Dedoo habtaamin nu biyya Dubaay keessaa qabnu kan olii gadi shamarranii wajjin fiigaa qola dubbata jara. Mubee dubbataara wayii. Toofik Dedoo galchaan jedhe kan olii gadi fi sul sul jedhaa oola jechuudha. Yeroo waa bulanii biyyatti erguu namni isa gahu hin jiru eessa baasaa jira. Sheerti godhaa baabaa galchaa. Yallaa dubbata. Okay. Waan ammas nama biraa fidi abbaa fiddu. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Itti fufna hundi kan keenya iyyuu asmaa anaa dhufuu baga nagaan dhufte noruu jenneerraa. Hayi isinillee baga nagaan jiraattan. Ani garuu borboodoo ta'e malee galchuu hin danda'u ni danda'amaami. Karaa ani ittiin Haa argadhu ta'u haa cufamaadha. ta'u waan humna keetii meemee. Ani 50,000 hin kennaaf. Dubaay Namni jirta ati Dubaay haadha koo karaan cufamaa wayii hin jiru. Dubaay Kuma jirta. meeqa? Maasha Allah. Dubaay hin jira garuu inni hin jira. Okay, Dubaay seetanii too fidee jiraachuu malee. Asmu asmu 50,000 ብር የመስጂድ Namni dhufee harkaan qaamaan የሚስኪኖች fuudhuu እናት danda'u fuudhuu dandeessan. Eessa Ani eessa eessa qoy qoy master namni qaamaan fuuchuu danda'u fuuchuu danda'a jette eessa? Dubaay Abu Dhabi. Abu Dhabiidha? Okay. Toofiq Dedoo haala mijeessaa achumaan naa galcha. Toofiqiin galcha. Okay. Toofiqii intinaan fuuchuu danda'a. Yuusufii Nuuruu. Asmaa koo bareedduu koo ulfaadhu galatoon aboo bismillaahi rahmaan rahiim inni si dhukkubu takkatu amma booda hin dhukkubsatin mana yaalaan naqin Amiin. birriin kan kee maallaqni kan kee mana yaalaa deemee qoricha hin bitin aboo bismillaahi kun hundi sadaqaan kun qoricha siif haa ta'u. Amiin inshaallah. Rahmaan yeroo gabaabaa Akkasii keessatti haa fayyisu. yoo borbooda ta'e ani iyyuu hin erga yoo immoo borbooda hin taane akkaawuntiin an namarraan dabarfadhu qabamaa waan ta'eef qaamaan namni dhufee boritti barbaadee fuudhu yoo jiraate fudhachuu danda'a. Boriin booda sin danda'ama waa tokko rakkoo hin qabu torbanuma kana nuuf haa galu ulfaadhu galatoomi kabajami maatii kee keessa fira hiriyaa aalii keetis dhukkubni kanaan seenu. Nama sagginallee. Hayyi aamina hayyi. Darasanyaan sirratti hin argamu. Rakkoo hin qabu lakkoofsa torba torba barreessaa namni qarshii 50,000 30 ol 50 ol walii galchuu dandeessanu. Asmaa koo suuta jettee Kadiijaan suuta jettee sabboontu dubbadhu salaam alaikum. Lakkoofsa torba torba barreessaa si miimiyaan ijoon nalee naa galchi jedhu mooditaruun qophaa'a. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam sabboontuu. Wallahi dhiifama garuu jara kun jara na bira jiraafi hagana ture dhiifama. Dhiifama har'a taasiniin jedha qaat ol ba'e. Suudii jira waan ta'eef 200n ergaa fi 200 suudii. Qarshii 200. Asumaanuu Qarshii dhibba du'aa lama naa jechuun godha. Itoophiyaa birrii Haadhallee hin qabu waan ta'eef waggaa kana na jala armee isaanii isaaniillee du'aa naa godhaa isiniin jedha inshaallah. Sabboontuu qarshii Itoophiyaa birrii meeqa? Kumni 200 jechuun? 200 jechuun 5,000. Naa 10,000. Okay. Obboleettii kan keenya ulfaadhu galatoomii namoonni haadha hin qabne hedduutu jiru. Si qofa miti. Anillee haadha hin qabu. Nuumti immoo haadha keenya qabrii jirtu yaadanne mi haadha keenyaaf waan qabnurra haa darbannu akka obboleettii keenya sabboontuu kana. Rabbiin immoo haadha kee jannataan siyaaf siif haa qanansiisu. Qabriin ishii caffee jannataa haa ta'u. Rabbi jannata alfirdawsitti walii sin haa argisiisu. Ulfaadhu galatoomii sabboontuu koo thank you. Suuta jedhiitii gadi bu'i. Eshi lakkoofsa torba torba nama barreessaa jiru tokkummaa naa galchaa. Tokkummaan natti mul'ataa naa gashaa. Okay. Tokkummaa ol naa harkisaa. Tokkummaa miidiyaa sagalee ijoollee kan keenya haqa ishaanii dhabanii. Obboleessa keenya qaali anaa dhufu nooruu siin jenneera. Har'as obboleessa keenya abdiidhaaf sagaleen kan kee miidiyaan kan kee ni barbaachisa. Kottu atis qooda kee baadhu siin jenna. Namoota qarshii 50,000 30 isaa ol galchuu danda'anu ammas ol nu harkisaan jedha lakkoofsa torba torba barreeffadha. Okay. Eshi. Mooditaroonni na harkisa. Mooditaroonni na harkisa. Namoonni sabboontuu wajjin niyyatanii haadha kiyyaaf qabriin akka rabbiin itti bal'isu jedhee yaadu. Namoonni sabboontuu wajjin hiriiruu barbaaddanuu challenge kanatti makamaa inshaallah. Okay. እንቀጥል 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 itti fufi. Okay. Maasha Allah. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Nagaa jirtanii. Itti fufi. Nuraa. Ishee ani koronaan galchaa risiitii siifan erga. Qarshii meeqa Nuraa koo? Qarshii Dubaay qarshii Suudii 3000. 3000. Qarshii Itoophiyaa moo qarshii Suudii? Qarshii Suudii 300. Ifa manaan dogongora. 300 300. Mangistii koo rabbi dachaadhaan bakka siif haa buusu. Laylatul Qadriin kana si haa waffaqu nuuf jiraadhu ulfaadhu kabajami. Balaan akkanaa maatii kee irra hin gahin, okay? Amiin amiin. Jaallannaa. Risiitii siifan ergaa. Namarraa kaasee siif fidaadha. Ofirraa baasii shiidaa kana tokkummaan gashitu. Akkaawuntii fudhatta itti maa. Tokkummaan galchamu. Maaf nuti akkaawuntiin? Eshi akkaawuntii fudhatteetta miti? Ambassaa. Okay. በነገራችን ላይ ስማ ሙቲ ጉድ ወልቶ Okay. እሺ itti fufna tokkummaan hangalchitu mooditarri tokkummaa baga nagaan dhufte. እሺ maammee itti fufi. Hanaan salaam alaikum. Hanaan Hanaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. Jirtuu fayyumaa? Itti fufi meemee. Egaa. Alhamdulillah. Mee qarshii Ayyee qarshii baareenii birrii 10 Itoophiyaa 4500. Birrii meeqa? Bahreenii birrii 10. Birrii Itoophiyaa meeqa? Dinara 10. Birrii Itoophiyaa meeqa? Suudii dhibbadha. Suudii dhibbaa Itoophiyaatti 5000 kuma ta'a jechuudha. 4500. Hanaan Hanaan ulfaadhu galatoomii kabajamii rabbi dachaan bakka siif haa buusu. Gidduu kana gashitee darrasenyii nu ergita, okay? Ayyee ishi anaafillee obboleessa kootiif akka hin du'aa hin godhamu. Obboleessi koo kan kana jalaa jira inshaallah akka du'aa hin godhamu. Rabbiin jannata alfirdawsiin siif haa qanansiisu obboleessa kan kee. Maastari gidduudhaan abdiidhaan Saadiq Mobile Shop jedhanii miisiin torba naa barraa'eera karaa keessoo galchaa jedhamu Saadiq Mobile Shop. Saadiq Mobile Shop galchaa jedhanii nama torba natti barreesse. Mooditaroonni Saadiq eeta Saadiq yaa keenya abbaa kun agarsiisteetti. Namoonni harkisaatti na fakkaata. Natti barreessa baay'ee karaa keessoo. Okay, kan biraa tokkummaa itti fuftamoo? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maammee waalaikum assalaam. Akkam jirtu nagaa Maammee keessanii? Fayyaa keetii itti fufi itti fufi. Ayyee ishaan illee Itoophiyaan jira. Rabbi jedhe ganama amma mobile bankingiin hojjetu waan ta'eef ganama birrii 1000 nan galchaaf. Ayyee ulfaadhu galatoomii rabbi dachaadhaan bakka siif haa buusu hanga dandeenyeen warri warri biyya keessa jirtan yookiin immoo warri birrii xixiqqaa kennitanu ammaaf nuu tura. Al tokko hundumti keessaniyyuu maal gootu birrii 30,000f isaa ol warri nuu kennuu dandeessan mee lakkoofsa shan shan barreessaa. Obbolaawwan kan koo maammee koo suutee dhiigabbuyi nu gashita darrasenyii obboleessa kan koo ulfaadhu galatoomi. Esti birrii lakkoofsa shan shan nu barreessaa. Mooditaroonni immoo ol nuuf galchaa. Egaan abdiini hundumti kan keenyayyuu waliin taane lubbuu isaa hambisnu amma sirra deebinee waamicha keenya isinii dabarsinaa. Abdii jechuun kaleessa yeroo fayyaa yaa waa'ee abdii isinitti himuu jalqabne fixuu hin dandeenyu. Indoom amma ani hin dandeenyu. Indoom Jechuudha. Okay, Sadiq welcome. Ati dubbattee kanaan itti fufaa hin dubbadhuun qaba. Sadiq mee dubbadhu. Salaamu alaikum hundi keessaniyyuu Waalaikum obboleessa assalaam. keenya Abdii Raggaasaa rabbiin si haa fayyisuun jedha sumaani. Anis akka Saadiq Mobile Shopiitti amman kennu gaa anaaf rabbiin biratti haa hafu. Koppii. Na absirti gargaarraa akka wanti asirra jira nan galcha sin jechumaaf hin seeniin sin jedha. Qarshii meeqa nuu galchita Saadiqoo? Anaaf rabbiin biratti haa hafu. Icitiidha? Eeyyee. Obboleessa kan koo waa'ee abdii kennachuu. Asumaanillee kan inni xiqqoo sitti dhaamu barbaadu masters. Namoonni as jala barreessaa jiran, namoonni as jala baay'ee barreessaa jiru waan ta'eef, warra galche sekeendii yookiin daqiiqaa 10 bireema musaan galchan dhaggeeffattanii jala sa'aatii keessanitti fayyadamtanii isiniin jedha. Sa'aatii keessan baay'ee isin jala deemaa jira. Okay, baay'ee gaariidha. Namoota galchaa deeman moderatorri sana siraataan ilaalee namoota galchaa jiran daqiiqaa 10, sekeendii 10 gahaadha akka amma galchu himuuf nam tokko. Sa'aatii keessatti fayyadamaati, obboleessa keenyaaf sa'aatiin qabdan waan ta'e isinillee dadhabdanii sa'aatii dheeraa teessaniittu. Amma daddaftanii galchaa galchaa baastanii moderatorritu gargaartanii isinin jedha. Galatoomaa, isiniin bu'anii asumaan. Okay. Dabalataan ulfaadhu Saadiqoo, obboleessa kan koo. Mee obbolaawwan kan koo jala jirtanuu qarshii 15,000 kuma itti fufi, tokkummaa ishee. Namoonni fakkeenyaaf qalbiin isaanii ilaaluu dhiisuu danda'a. Akkaawuntii jechuu barbaade, akkaawuntiin asirra jira kunooti jedhaa itti maa deeme. Maaliif nama gaafatu faan arge? Maaliif qalbiin irra bu'e malee ijji argu faayidaa waan hin qabneef. Copy linkiin naabina fuula kan koo sagalee Akkaawuntiin koo asirra ragaa jira jira. yeroo yeroo dura buusaa jechuu barbaadeetan kunoo itti maati abadurra jira. Maaliif namni qalbiin irra bu'e malee ijaan ilaaluu sin argu, ati itti himte qalbii irra buufate jechuu barbaadeetu. Yaada bareedaadha. Very good. Very good. Very good. Kunoo Abdii Raggaasaa Baqqalee jedha, akkaawuntiin 104457 03 98. Good. Very good. Very good. Thank you. Tokkummaa, galatoomii mangistii, tokkummaa, tokkummaa. Eshi, ofiin bulaa? Tokkummaa. Mee. Networkiin qabu badaa dhiisi. Tokkummaa, ofiin bulaa? Ofiin bulaa? Leenjii kennuufii kan ture. Birrii namoota baay'ee deebisiisaa ture inni. Jala sana keessaa immoo maqaa tokkummaa. Yaa'u, tokkummaa, sagaleen koo jira? Abdii. Eshi, iftuu jimmaa kan jedhu kana naa galchaa. Iftuu jimmaa naa galchaa moderatorri. Eshi. Already networkii keenyas ta'uu mala. Eshi. Maal naati ganni ni gargaaru galte? Ganni kam? Ganni kan jiru as keessa jiru. Achi master, tarii networkiin keessan sirrii jiru, gaafa dubbattan hun dhaga'ama. Ganniinis gargaarsumaaf seente, hundinuu gargaarsumaaf seene, akkasitti quba qabaadhaa ittuma ofufaa jechuu barbaade. Ana ta'e isin ta'e wallaane malee garuu jeequmsi jira gidduu. Tokkummaa kan jiraati. Iftuu, sagaleen koo jiraa? Yaame. Wayyee. Kan jiraati amma itti fuuftu itti fufeeraan jeeqaan ture sagaleen. Akkaawuntii abbaan tokko cufaame yookaan master yookaan akkaawuntii namni tokko cufaa. Bakka kazaan itti fufi, amma sa'aatii deemara waan ta'eef sardamii sardamiiti itti fufi, master. Ana bade moo jara bade, guys? Ijoollee waa ragaattanii ani sagalee nu biraa badee ka'e. Okay, amma jarri deebi'an nuti gadi hin bu'inaa, hundi keessanuu qaal tokko. Gadi hin bu'inaa, ati akkaawuntii silas argaattanii akkaawuntii tokkoffaa ol galuun giddaa ji'a miti, ol galanii gargaaruun giddaa ji'a miti. Sagaleen koo jira? Jira Toofiqoo, itti fufi, itti fufi, Toofiqoo. Ol galanii galuun giddaa ji'a miti, akkaawuntiin asirra isinii kaa'ameera. Wama dandeessanu laadima gastii galuun qabu namni. Akkaawuntii isa warattanii galchuu qofa bakka. Rabbii jecha malee nama jechaa miti, namni na arguu miti, rabbii jecha ergite. Hundi keessanuu akkaawuntii kana irratti fudhaati galcha. Gargaaraan obboleessa keenya jechuudha. Okay, yaada bareedaadha Toofiqoo, galatoomii. Iftuu, salaam alaikum. Mee warra lakkoofsa 7 7 naa barreessaa, warreen galuu barbaaddanu waan dandeessan obboleessa keessan cinaa ta'uu qabdu. Dirqama keessanii irraa waan qabdan irraa hiixachuuni 5,000 isaa ta'u, 10, 20, 30, 50 jechuudha. Iftuutti fufi. Ayyee, ani riyaala 500 nan kennaa. Dubaayin jira. Nama dhufee fuudhu yoo dhiyaate, yoo immoo namni fuudhu dhufee boru ergee. Mangistii, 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 qarshii 20,000 wayi miti? 25,000. Galatoomi bareedduu kun. Thank you. Okay, Jamilaa naa galchi. Maal jette, iftuu koo? Obboleessi koo du'ee qabrii jira, akka rabbiin isaaf dhiisutti, yatiima ijoollee obbocu lama baadheen. Okay. Rabbiin obboleessa kan kee qabrii isaa caffee jannataa godhu, badii isaa hunda rabbii dhiifamaa godhuu fi Rabbi jannataan siif haa qanansiisu. Ulfaadhu galatoomi atillee waan yaadde kennatte hunda Rabbi si haa argachiisu. Iftuu koo akkaawuntii qabatteetta jedhee yaada. Kanaaf yeroo galchite irra sanyii nu ergii jenna. Eh? Nama dhufee fuudhu ganama yoo Jamiilaa kan jedhu naa galchaa mootii tarree. nan kenna yoo immoo nama dhufee fuudhu dide Jamiilaa kan jedhu naa galchaa. Tolee mangistii koo akkaawunticha iskiriin shuut godhattee Ay, suuraa kaafadheera kun. Jamiilaa kan jedhu naa galchaa faamilii. Okay. Iftuu suuta jedhi gabbuyi. Namoota naa gashaa jedhu naa galchaa mee mooditaroonni. Isti amma Jamiilaa naa galchaa jira jira. Jamiilaa as gabbul Jamiilaa kan jedhu akkaawuntii hoyi. Kariimaa kan jedhus naa galchaa. Kariimaa. Kariimaa Jami Kamiraa Kariimaa fi Jamiilaa kan jedhu mooditarri siin mul'atu. Saadaa. Saddeet barreeffadhaa lakkoofsa saddeet saddeet Jamiilaa fi Kariimaan. Al tokko Musliimaa galchanii galchu. kan jedhus naa Warahmatullahi galchaa. wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti fufii. Akkam naga jirtanii baga naga jiraattanii baga walta'iinsaa kana geettan. Saadaa koo dubbadhu mee. Ni dhagaa. Mee dubbadhu dafii yeroo keenya fayyadamnaa fi Eewwaa. Amma dhagama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. Itti fufii. Qarshii meeqa nuu kennitaaf obboleessa keenya kana? Inshaallah obboleessi kiyyaa hedduu baay'ee garaa na nyaate. Anillee inshaallah Dubaayin jira. Qarshii Dubaayii qarshii 200 ni kenna inshaallah boru ganama dhufanii narraa fuudhanii. Galatoomii bareedduu koo saadaa koo atillee yoodhuma dhufanii namni sirraa fuuchuu baatan gashiiti darrasanyii naa ergaa jedhi darrasanyicha immoo nu ergin jedha ulfaadhu galatoomi waan yaaddee kennat hunda isaa nama argatu rabbi si haa godhu. Thank you. Amiin amiin inshaallah. Lakkoofsa koo jira irraa gadi bu'aa Okay. Eshi, Karimaa salaam alaikum. Lakkoofsa tokko tokko barreeffadhaa ammaan isin galchaan jira ofumaa kootii kunoo. Karimaa. Wayye. Itti fufii obboleettii koo itti fufii. Ofumaa isin galchaan jira lakkoofsa tokko tokko barreeffadhaa. Ayyee shakra kanaafuu dhiifama si gaafatuun barbaada yeroo wayii deebii kan keessaniiti birri 3000 wayii ni yadhee ture an jara wajjin biyya biraa deemee ture namni gijjoonni isumaaf jedhisiin dhiisee isuma walittuu qabee birri masgidaa qocaa turtan isuma walittuu qabee 10,000 nan galcha inshaallah. Na dhaggeeffadhu laa. Isa waadaa. Abdiidhuma jette waan ta'eef abdiidhumatti galcha. Okay. Amma ati isa ni no akkas miti abdii. Isa masgiidaan iyyatte dhaggeeffadhu obboleettii koo ila dhaggeeffadhu. Isa masgiidaan iyyatte niyyaa sana gashi. Isa obboleessa keenyaan iyyatte Kariimaa koo isa obboleessa keenyaan iyyatte 5,000 isaa ta'u obboleessa keenyaan nu galchishi. Maaliif hin jala taa'ee Ishee gaafa sana akkoonticha masgiidaa san naa kennita. Eshi. Isa amma dhiisi kaa amma isa kana amma waa'ee abdiirra jira waan ta'eef kanatti birri 5,000s haa ta'u ofirraa waan nu gashuu dandeessu qofa nutti mishi. Aya rakkoon qabu 10,000 nan galcha. Hayyee qarshii meeqa nu gashita abdiidha? 10,000 nan galcha. Okay. Sagaleen في أبصار الصبر بعد الغيب يعني قال رسول ربي صلى الله عليه وسلم القرآن Master Sharafuu sagaleen si biraa intini. Eshi. Kariimaa nama Kariimaa jedhamtu miyuutii godhaa nama Kariimaa jedhamtu isii bira maastariin miti maastariin miti jara biraa sirrii jira maastar niitworkiin gama abdiitiin isin qabee jira gama maastariin sirrii jira garuu. Viidiyoo tokkotu cufanii intinidha. Anna yookaanis immoo fira kaameeraa turan dhesse gaariidha. Ishi Maastar kanaafuu Sharafuu gama abdiitiin qabamtee jirta gama keetiin banaa jirta mala. Okay, ammasitti ijoollee amma na deebi'utti hundi keessan sheer godhaa. Akkaawuntii kun asirraa sawwarachuu dandeessu amma na deebi'utti hundi keessan sheer godhaa. Amma jarra Sagaleen koo jira? Of guddisi bakka jirtu sana. Eh? Akkaawuntii bakka mul'attu lamman kana akkaawuntii Sharafaddin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. Kunoo laa kunoo guddiseera. ta'e dubbisi. Fakkeenyaaf kana bitii kan kee akka silaatti kolfaadha akka inni bareedu illee taap gochuu akka Okay, niitoorkiin nu qabee waan jiruuf tokkuma bilbila biraatiin si dhaga'ama malee bilbila ittiin live irra jirrudha niitoorkiin hin jiru nu obsishi nu obsiiti copy link nu gochisiisuu yoo dandeesse namni kamiyyuu agoon Hundi waan isin keessanuu qabu bilbila ijoollee sana hundi bira keessanuu dhaga'an share godha amma inni sirreessutti amma inni sirreessutti hundi keessanuu share goobas. godha akkaawuntii mul'ataa hin jiru namni keessa jirtan itti fufaa xiqqoo isin mutiin godhadha anis asii Goobas. xiqqoo biiziidha waan ta'eef bilii namni keessa jirtan Copy link copy gochiisaa tokko al tokko copy link gadhiisaadha gadhiisaadha copy link nu gochiisan tokko fuula kan koorra. Very good. Fuula abdii jechuudha fuula abdii kan jirudha. ወይኔ ኔትወርክ በጣም አሪፍ ነው። በጣም አሪፍ እየሄደ ነው። አሪፍ እየሄደ ነው። ኩኖ ላፍ በቃ ነው ጡጡቃ Okay, ergaa tokkotu jira. ቆይ ቆይ፣ አንተ ኔትወርክ ይስተካከልልኝ። ምንም የለም። እሺ Sharafuddin. እንዳው ኔትወርኪን ሲፈ hojjetu ወዬ ወዬ ቆይ ቆይ ኔትወርኪን hojjetu hundi keenya haa goonu copy link fuula kan koo fuula kan koo let's go ሁላችንም እናድርግ። እሺ Ergaa dhageeffadhaa. Obboleessi keenya Abdiin dooktariin amma dhufee ergaa dabarsee deeme guyyaa gabaabaa keessatti riifariin barreeffamee fi deemuu qaba jedhee ibsa dabarsee deeme. Dooktariin amma miseejiin na barreeffamee ka'ee waatsaappiidhaani. So hatattamaanii gara biyya alaa yookaan gara biyya Turkiitti deemee yaalamuu qaba. Itti cimaa deema. Yoo hatattamaan immoo hin yaalamne balaan isaa kan biraa ta'uu danda'a waan jedheef hatattamaan deemuu qaba amma na qaqqabe ergaan kuni jabaadhaa wal jajjabeessaa isinii jechuufan jabaadha. Okay. Kana jechuun maanni dirqama wanni goonu tattaaffiin kan keenya wajjiniin jaallattoonni isaa I don't know ብቻ obboleessa keessan kana lubbuu isaa hambisuu qabdu. ሕክምናው ምን ያህል እንደሚፈጅ ቢገልጹ ሁላችሁም ተረባረቡ። ሀዊ ሰላም አለይኩም። Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Sharafuddin. Itti fufimee obboleetti waan jettu lakkoofsa torba torba warri isaa ol seenuu barbaada. Ayyee ka wallahi Sharafuddin baay'ee tokko garaa nu nyaate baay'ee tokko garaa nu gubee. Daddafaa daddafaa. እና kanaafuu 4800 akkaawuntii isaa kanarratti buusaa fi Dubaay jira. Kuma birrii eessaa? Birrii Itoophiyaa. Birri Itoophiyaa buusaa fi. እሺ Ayyee akkasii gaafa rabbiin na dhiise dammoo hin gargaara inshaallah. Wallahi ka kanaa olillee hin gargaara yoo rabbiin jedhe. Ulfaatu galatoon bareedduu kan koo sissaatee sissaatee itti bobaa hunda keenya keessaniyyuu namoota nama galchaa jiru. Namoota baay'ee amanu baay'ee jechuudha baay'ee amanu qofaadha. Jajjabaattanii jajjabaattanii waan jettan qofa jettanii jettanii nutu isin galchaa jiru. Ergaa qofa dabarsitu hawwii nagaan ture. Thank you. እሺ ሱዲ ሰላም السلام አለይኩም። عليكم ورحمة الله وبركاته. ሱዲ ሀያት ወአለይኩም ሰላም itti fufi. Hayaat itti fufi. Nagaadhaa jirtu ol galchuu keessaniif galatooma. Qarshii 50,000 nan gargaaraan. Qarshii kuma 50 Dubaayii nan jira. Meeqa? 50,000 amaatii kooti du'aa naa kadhaa biyya nu dura duuti abbaa manaa kooti rabbiin kan ሀምሳ ሺህ jannataa godhu ብር 50,000. 50,000 ብር አላሁ አክበር ሀያት Inshaallah akkaawuntii fudhadheera ishee. Rabbiin dachaadhaan miiliyoonaan Abubakar siif haa Amiin inshaallah. Allahu akbar. Hayaat mee fuula fuula kan koo tuttuqaa duraa hayaat na gammachiiste aboo rabbi si haa gammachiisu. Inshaallah. Amiin. Milkaa'i. Rabbiin kan jannataa naaf haa godhu Mul'atu abbaa horii manaa. kennuu malee boo hin fudhatin. Rabbi fuuldura namaa sin dhaabin. Aaliin kee firri kee aantiin kee aantiin kee hin Amiin. rakkatin. Amiin. Bakka inshaallah sirraan Dachaa bu'aa dachaadhaan rabbi dabalee kanaafuu siif haa kennu. nan galcha bultii Galatoom. torbe bultii 14 duwwittii na eeggattu. Sirratti hin ergaa dabarsanii ishee bultii kudha bultii torba duwwaa na eeggattu damooza fudhee nan galcha. Tole. Dubaayii nan Yeroo jira. gashite darrasanyii nu ergishi. Siruma irratti ish inshaallah wallaahi nan galcha. Akkaawuntii fudhattoota miti kunoo. Ee fudhadheera. Hayaat hayaat Qabadheera hayaat hayaat akkaawuntii. Hasan 50,000 ብር galatoomii haadhoo koo thank you gadiinsi guutaa sa'aatii keenya fayyadamna. Insha Inshaallah bakka jedhe. Okay. Aziizaa, salaam alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Itti fufii, fuula koo copy link godhaa hundi keessan. 10,000, 15,000 Itoophiyaa nan galchaa inshaallah, Rabbiin alaa fide. 10,000, 10,000 Itoophiyaa. 15,000 hin jedhe, kun hin jenneen. 15,000. Thank you. 15. Maal ta'e beektanii, sagalee irraa dhaggeeffataa jira. Networkiin na qabaa jira. Yoo dandeessan al tokko hundi keessan mee fuula kan koo tuttuqaa. Isi tap tapii kana 100,000 naa dabala. ሶስት ሚሊዮን irra jira. 3 ሚሊዮን 100 ሺህ እናስገባ። ለሱ ሳይሆን ኔትወርክ እንዲህ ትቶኝ እኮ ይዞኛል እኮ፣ በዚህ እያዳመጥኩ ነው እኔ። Ijoollee, tap godhaa. Yeroo jirrachii dubbatan hundi keessan emi bakka master jiru kana copy link godhaa, akkasumas mallattoo repost qaba guys. Liveiin quba qabdu miti. Liveuma kana repost godhaa guys. Jira sagaleen koo kan jira ሃምሳ qabame. ሺህ አግኝተናል። 15 ሺህ አግኝተናል። 10 ሺህ አግኝተናል። እናመሰግናለን። Okay, tokkummaa, yoo dandeesse al tokko fuula kan koo copy link gochisiisne. Okay. Jalqaba repost godhaa. Repost jira jalqabarra, hundi keessan repost godhaa. Maaliif, hordoftoota keessan affeertu waan ta'eef repost godhaa hundi keessan. Ee, akkas kun olaal. Hundi keessan repost godhaa. Achii booda immoo repost yeroo tokko tokko qofa gootan jechuudha. Sana booda hundi keessan copy link gootu, nama namuma isinitti irratti dhufe irratti share gootan jechuudha. Innaa master deebitee itti dubbadham. Anis busyn jira gidduu gidduun waan ta'eef. Okay, amma deebi'ee. Deebiteetta yaa. Kiyya moo kan jiraa bade ammas? Kan keen jira, tokkummaa, copy link gochiisi. Okay, amma networkii jira. Aboo, copy link godhaa ijoollee, copy link godhaa, tap godhaa. Copy link godhaa, tap godhaa, networkii jiraate bakka. Amma Yaa. jira, sirreessanutti hin sirreessu. Networkiin karaa qabaa jira. Warri ni jettan gadi si buusee. Asumaan. Ustaaz, qofa tokko. Warri immoo ila jarri dubbatan qofa osoo hin taane ajireen rabbi irraati, obboleessa keenya kana bira dhaabbachuu immoo dirqama sunnaa osoo hin taane dirqamadha jechuudha. Akkaawuntiin isaa kun Abdii Raggaasaa bakka jedhu kunoo barreeffamaa wal makatee jiru 144457 039 08 isa jedhu kana jechuudha, bakka suuraa Abdii jiru kana hundi keessan sawwaradhaati irratti galchaa jechuudha. Dirqama jarri qofa eenyu ta'uu osoo hin taane kun dirqama keessan ba'achuudha. Hundinuu dirqama mataa mataa isaa ba'achuudha jechuudha. Innaa amma jarri networkiin sirraa'utti akkaawuntii sawwarattan akkaawuntii sana irra galchitu jechuudha. Akkaawuntii irra galchitu jechuudha. Akkaawuntii achi sawwarata. Jeeqaa jira networkiin jira. Asirreessanuu ajjeequ rakkoon qabu, asirreessanuu ammasitti immoo copy link gochuun dagatina. Copy link godhaa ijoollee, guys. Copy link godhaa, akkaawuntii balleessanii jiran hin deebi'anii, copy link godhaa guys. Please, copy link godhaa. Master, networkii sirreessaa. Narkaayyuu badan. Networkii sirreessaa. 20,000 nan galchaanis obsumaan obsumaan ka jettu kun, thank you, galchiitii risiitii master yookaan Abdiitti ergi. Master, networkii sirreessaa, billaa aleek, networkii sirreessaa. Sharafuddin. Master gama isaatiin hin mul'ata. Ijoollee, please, copy link godhaa gaa, networkiin jaraa nu dideera. Utuu share copy link gootanii sila amma tokko nu jalaan baatanu hin bayinaatii, copy link nu godhaa. Tap screen godhaa, repost waan jedhutu jira jalqabarra, hundi keessan repost godhaa, copy linkii kana 100,000 gaa jechuudha. Copy linkii kana 100,000 gaa. Let's go. Nan bahe moo keessan jira silaasaa. Hin bayinaa ijoollee, guys, rabbiidhaati, hundi keessan copy link godhaa, obboleessa keenya kana bira dhaabbannu. Networkii isaaniitti jeeqaa jira, hin sirreeffatu, gama masteriin sirraa jira, amma gama Abdiitiin hin sirroofne malee gama masteriin sochoosuu eegaleera. Namni immoo gargaaruu laal. Rabbi irraallee jireenya argadha. Gurbaan kun kaleessa fayyaa gaarii qaba. Har'a fayyaan isaa fayyaa namarraa jijjiiru ilmi namaa sababa malee rabbi. Innaa kanaafi amma hin danda'e nan gargaara warri jettan, kunoo hin mul'ata akkaawuntiin bakka master Sharafuddin jedhu suuraan Abdii Raggaasaa jiru sana sawwaradhaati aga dandeessan tokkos lamas irra galchaa. Fayyaan harka rabbiiti. Tarii fayyaa kanatti bor deebi'ee nu galateeffachuu danda'a. Hojii rabbiiti waan ta'eef ilmi namaa sababa. Ati fayyisuuf sababa ta'e bakka. Sababa ati birrii 2 yookaan birrii 1000 gumaachitee fayyuu danda'u ta'a jechuudha. Hojii rabbii namaan galu, rabbi birrii kee sababa godhe. Fayyaa guutuutti deebisuu, jisni isaa eegasii utuu tokko hin qayyaramin deebisee fayyisuu danda'a. Wanta hundayyuu kan raawwatu rabbi, ilmi namaa sababa malee jechuudha. Inni miidhee sababa ta'e malee kan miidhu rabbumaa, kan fayyisu illee rabbuma, sababa ta'udha. Garuu sababa taatee fayyisuu dandeessa jechuudha. Fayyisuu dandeessa. Kanaaf aga Kumni tokko walitti dhufee 2000 ta'a. Kumni dhibbaa dhibbi walitti dhufee immoo 200,000 ta'a jechuudha. Innaa kanaaf hin tuffatinaa. Wanti waa hedduu gargaarsa nama dhorgu waa tuffachuudha. Hin tuffatinaa. Aga dandeessan galchaa. Aga dandeessan. Aga rabbi sitti beeku. 1000s galchi hin tuffatin. Wallaahi rabbi rabbumarraa argatta. Harri Raamadaan halkan 27 jechuudha. Rabbumarraa argatta. Ittiin iyyadhuuti bira dhaabbadhu. Ittiin iyyadhuuti bira dhaabbadhu jechuudha. 500s qabdaa galchi. Rabbitti ni iyyadhuuti rabbi keeritti naaf lakkaa'u ajirritti naaf lakkaa'u jedhiiti. Neetworkiin jira baay'ee nu jeeqaa jira. Kanaaf hundi keessanuu amma copy link godha akkaawuntiin hin mul'ata laal akkaawuntiin guutuudhuma isaan mul'ata. Kunoo bakka abdii please adaraan neetworkii keessan sirreessaa master rabbiidhaati. Neetworkiin isaanii didaa jira ijoollee hin bayinaati copy link godha. Hin bayinaa copy link godha hin bayinaati copy link godha. Innaa kanaaf hundi keessan mee sumee arsii koo dubbadhati waan dubbachuu jettee waan gargaaruu jettees dubbadhu teenyee jiran. Waalaikum salaam warahmatullah. Salaam alaikum. Salaam warahmatullah. Kanaaf hundi keessan mee sumee arsii koo dubbadhati waan dubbachuu jettee waan gargaaruu jettees dubbadhu teenyee jiran. Waalaikum salaam warahmatullah. Salaam alaikum. Okay. Hunda jaraayyuu hin deebifna. Yeroo 20 20. Yeroo 20. Hunda jaraayyuu hin deebifna. Yeroo 20 20. Haa haa gisee. Yeroo 20 20. Waaw. Maaltu maal ta'e jennaan hin cuftan. Mubee ofumaan gadaree niitoorkiidha nuyi miti copy Linkiitiin jiru kaa. Riippoortii godhamaa raawwan. Linkiitiin jiru kaa. Riippoortii godhamaa raawwan. Tokkummaa tokkummaa Mee copy link godhaa. Tokkummaa abaa darbadhu abaa darbadhu tokke. Viidiyoo bahee mubee. Mubee viidiyoo ati maa dalagaa jedhamu. Du'aa irra jirra hadha. Al du'aa al du'aa'i 27 jedhan. Akkasumatti taate laan bareeda bakka. Du'aa irra jirra. Amadee gaara tokko hin galcha laa ilaaha illallah. Maal bixi bixii kee malee maa inni. Maaltu nutti hafa wallaahi yoo cufame. Yoo cufame maaltu nutti hafa. Akkaawuntii kee yoo cufame maaltu nutti hafa. Zantee dhiiftee mataa gadi qabdee mana gabbaa. Uummata obboloota gaddaa akkaawuntii alaana ilaawwan misirra. Warra amantiin jaalatan yoo jiraatanii follow godhaanii allaqe. Dhumate. Nama ja'a qofa follow si godhu. Sifan kennaa dhiisi. Muslimaa salaamu alaikum. Mubeen akkanumatti nuuf haa taa'uti. Akkanumatti mul'annaan illee tiiktookiin ofumaan namni seena. Muslimaa dubbatu. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Biiftuutti fufimee. Jirtuu akkam nagaa keessanii? Jaba alhamdulillah. Mee waan gochuu dandeessu nutti dafii. Biiftuun hin jirtu yoo Assalamu ta'e alaikum warahmatullahi wabarakatuh. goobos goobos itti fufi muslimaa. Salaamu alaikum assalaam. Jirtu. Jirra itti fufi muslimaa yeroo fayyadamna. Ayyee. Riyaala sii birrii 250 nan galchaa kaatarii nan jira. Ulfaatti galatoon bareedduu koo. Thank you. Qarshii Itoophiyaa meeqa ta'a? Warri kaan mute godhaa warri seentan. Warri seentan mute godhaa. Kun ይፈታል እንዲህ ነገሮች። እሺ ሱሚ mute godhadhu musliimaatti fufi mee musliimaatti fufi akaawuntii kana footoo kaafadhu. Inshallah. Kaatarii nan jira riyaala sii birrii 250 nan galcha. Ulfaadhu akaawuntii footoo kaafattee Eewa. Galatoonni musliimaa koo baay'ee ulfaadhu waa yaaddii kennite hunda argadhu nagaan naa ture. Okay. Inshallah isinillee galatooma. Itti fufnaa lakkoofsa torba torba barreessitaa musliima gassi buuseera. Ishi sume itti fufime. Yoomiti kinkin kee nu jeeqe. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam itti fufi. Birri Itoophiyaa qarshii 10,000 an Dubaayin jira. Kuma meeqa? Bakkaachuu maaloo harki keessan copy link haa godhu, harki keessan fayyaa hafu. 10,000 Ara Itoophiyaa. Copy link godhaa. 1555 ማለት 955 ነው። Sumee, birrii meeqa jette? Birri Itoophiyaa qarshii 10,000 an Dubaayin jira. Qarshii 10,000. ጥያቄ አለ። Ganaman galcha. ጥያቄ አለ እንጂ ትንሽን መልኩ እሺ itti fufnaa qarshii 10,000 sumee ulfaadhu, galatoomii, rabbi dachaan bakka siif haa buusu. እሺ, nama biraa eenyuun? Friday, itti fufi. Soddoma dheengadda qixaatee jiru. እሺ, sumee koo gadi si buusaa, namni biraa lakkoofsa 77 barreeffadhaa. እሺ, Friday, hin dubbattaa? Okay, burtee dubbadhu. Qoy, akkaawuntii sun galcha, akkaawuntii abdiin galcha. Okay, inni kun haa hafu. Isa kana gashi rakkoon qabu. Kun akkaawuntiin jira garuu. No. Nagaamu, assalaamu alaikum. Nan galcha, addisuutu jira. Yaada eebbifamaa. Amma kan goonu hin beeksisanu. Neetwoorkiin qabeera. Qabee jira, kanaaf asii galcha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. Anillee Qaatariin hin jira, musliimaa jimmaa hojii walitti qabne, ani birrii 250 ni galcha inshaallah. Wal bira irraa walumaan galchina. Birrii meeqa? 250, walitti 500 galchina. Riyaala Qaatar. 500, ulfaadhu, galatoomii. እሺ, akkaawuntii abdii mugashaanik. Maalchi kun? Sagaleen koo jira? Friday. Burtee yookiin natti himi, Khadija yookiin natti himi, jira sagaleen koo? Ewa, jirta. Okay, amma akkam goona beektanii, neetworkiidhaafan akkas godhee. Ewa. Arfiidhaan amma. እሺ, amma eenyutu jira? Burtee, dubbattee taati. Ee, dubbadde, birrii 250 kan Qaatar ni ergan jedhe. Musliimaa jimmaa kan amma dubbatte wal bira jirra. Birrii 500 galchina walumatti. Bu'aati ishii Khadija, ati hoo? Ayyee, absiruu. Assalaamu Khadija. alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullah. Itti fufii. Dhiifama naa godha, lama ol deebi'e waan ta'eef, obboleettiin tiyya takka kiristaana ishiin na bira jirti, riyaan dirhama imaaraatii 100 hin galcha jettee, du'aayii godhaa fi akka rabbiin waan jaalatu ishiif kennu. Jazakumullahu khairan, boruun galchinaa naaf. Kanaaf ishillee. Ulfaadhu, galatoomii, rabbiin dachaadhaan bakka siif haa buusu, nu eebbisii, ni bareechiishi. Du'aayii isinillee godhaa fi sirriitti akka rabbiin waan jaalatu ishiif kennu. Hayyee, du'aan siluma abbaa barbaaddu, nuti galatoomii. Itti aansuudhaan Neetworkii kiyya akkamittiin naqare. Sweet, bannaatiif mute godhadhu yookiin bu'i. Khadijaa koo, atillee ulfaadhu, galatoomii, gadi nu bu'i. Muna, salaamu alaikum. እሺ Muna. Muna yoo hin jiraanne Friday, Fridaynis buusa. Okay, namoota lakkoofsa 77 barreessaa jiranu naa galcha. Abdiyyee. Abdiyyee five. Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Jirtu. Akkamitti fufii? Nama qaban nama bira dhaabbachuu caalaa, wallaahi, waa qabeenya osoo hin taane namaaf namatu qoricha. Biyya Itoophiyaa birrii 300 nan galchaaf. Birrii Itoophiyaa 300, Abdiyyee koo galchii, daraseenyi ergi, ulfaadhu, galatoomishi. Okay. Na bira ammas Yusuf, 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 Yusuf. Okay, Izaddin. Ah, Izaddin. Okay. Misruu lakkoofsa torba torba nama barreessaa jirtan isin galchaan jira. Ishi warri moderator galchaa jirtanu naa turaa moderator. Moderator naa turaan galchina. Ishi Misruu. Waalaikum assalaam, itti fufi. Hin gashaan ofuma ijoollee gana gargaarsa irratti hirmaatan ilaalee ilaalee. Waalaikum assalaam, itti fufi. Ishi. Inshaallah, anillee yoo Rabbi jedhee birrii 20,000 nan galcha. Qarshii 20,000, maasha Allah, Rabbiin dachaadhaan bakka siifaa buusu. Ulfaadhu, waan yaaddii kennite hunda isaa Rabbi si haa argachiisu, obboleettii koo. Inshaallah. Okay, dabalataan Misruu koo, tarii du'aayin yaa'u bakka abbaa beeka waan ta'eef waan niyyattii kennatte situ beeka. Ulfaadhu, galatoomi, gadi bu'iitii jalatti nama biraa seensisnaa. Okay? Ayyee, okay, uummata kiyyaaf du'aa naa godha. Ulfaadhu, galatoomi, yeroo gashite darasanyii nu erguun dagatini, nagaan nuu turi. Okay, Zeenab, salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mee qarshii meeqa nu gargaartaa? Dadhabneerraa nama biraa gashuuf ariifannaa nu hubatte inni yaanna. Ayyee ayyee, inshaallah birrii 20,000 nan galcha.